alhamdulillah je by the way ala murtigu abameji dage fadula dage aju da muarrid dage murtigu tegalagis koy singer sisa في شيء غيره بيقول سنتو يالتو دقي murtigu to abameji alhamdulillah rabbil alamin rabbil zalima tabaqada hada wa itaqaba qabutitiya koy debal xana anti ko wata ci so تكداكينا كركنا كده سيجاري ولي كيسن جوردنجي إذا كان نملا نتي بتر مولي سملا أوكي أتم شيء خارو بمالي بيت مرتي تقول لك سجلا murtigu to abameji alhamdulillah rabbil alamin rabbil zalima tabaqada hada wa itaqaba qabutitiya murtigu to الدنيا فرقة آخرا صدقة هركي دبره والبكا فدبرينس والهدا مسكانا إتي خرقا لد gurrati sinchalaw كوي أكاني تي وين سجابا دا eh كهن تما ده تيمو تما دوبي غيزت laki amotuma mti murtigu to male أرجو وان دول درب خبر ما سباس أنا كم خينا واحد وقبض مرتبط والله قابل أنا ما يدري سرقوا جرا بعدين أنا ما يبغى تربح سرقوا جرا ده بس laki wala bro bolna man qotus gadin fagesini fi tukhtu mal tawan juto ko jira beta اخا الدنيا فرقا الحمد لله جي من كنا مشيخاتي شكي نساء بقول لك هاقل شتو الحمد لله أنا مشي خارو بسيدي مواطنين جوابا حركة خيسانة بس ميلا خيسانين كوا إذا مشي خارو بخيس أمرتين هركا قبل باري بترجع سمانو إذا إندي أنا متي أوكي مالي في مدين سامات guyyaanki iyo takka akaarana bareedeen baa ku kharabina shaayda شيخ خارو بيجو كذي ya hidu ko fafi mitir raha fala chuqiyaf أوكي akas شيخ خارو بيهرر كيف بديه كموبايل ما تيترمت mana hidana ni tidame sa'a jaha fi wala kan tidame amalle guyya saftiya ni dame ittiyadi ittiyegame Oh, itu apa itu mau nyati sih? Oke, anggun tema di topet. Anggo takkan kabu nama jirata nama tokko mootummaa miti anggo takkan qabu humna takkan qabu nama dhuunfaa akka kiyyaa abbaa fedhen firraa dha'u. Aboo cinin muka nyagala to Sheikh Arobe eenyudha maama be akka dengate waliin tide dhabaa turre kuno zakii daalaas fuudhee nurraa gittiin godhee bijaanii thank you atis waan gooteef hedduu ulfaadhu. Manni maama be alasmaanuu jaara miidhagaa jira kenna zakiin haa galatoomu fuudhee nurraa cufe rabbi barakaa isaa godhu walla. Taayiba Warri obboleessa keenya jira. ati osoo aangoon qabaanne Sheikh Arobe kamitti dhuu hindeessira? Aangoon nama niitu yoo aangoo ta'e aangoon ni hidhame. Sheikh Arobe kamitti dhadhee aangoon qabaan? Adeeroo Sheekh Arobe bar Dirree dhiyoo tana gaaraa dhufee magaalatti hafee bar biddeenni akka jiru magaalaa argee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Murtii nama kana ni beektaa? Nin beeka akka ajaa'iba fooloo irraa qabnaami. Nah, messenger ani barisida guyyaa sanii sansi erge ati maybe wali hin deebisneensiya. Dirree messenger khiyee dirree awwadaa ija. Okay, ilaala. Hamma bayaa. Tamam be arge ture anu rakon ko nore lege jira warre erge fe du jira zakil lem fu erge fe jira alhamdulillah galgala ana wallahi boye imam busi sagale na qabe sagale boye wallahi Masha Allah namni hundi wal faana erge fi me ergani fi jette kan hange felle numa jira sane se guma jira amma ergu batani sumar kon ka gurban fudate cu fer ra barwa mati mati Alhamdulillah baga rabbi wonni takka be jatu tu kuda barbadi male yo ati tu ti abban dab dobban tuma baha akas sirri rabbi no khasetuma akmala ha to ko tu ne uno rabbi abbati base fa agala to man taate haasawa khalas ni raayim ba murtugu to baga okay murtugu to kan interview na okay ya de ya okay tu ma garu Ish. waan balleessina okay No isaan tu balleessee bar xiqqaa fi guddaan biyya alarraa haga biyya keessaa qeessaa fi sheekiin beekaa fi wallaalaan namni hafeen jiru barbaade murtii guutuu irratti murtii guutuu yoo minuu dubbate. Rabbi jazaani kafalaa ba
Ifiifuu ni Wayituraa kafala. harkumarra si deebisa dubbiin durbiddeena tammaa qiixaa. Ati ammallee ifuma No sanii miti dirree teenya sanii miti dirree teenya sanii miti dhagaye murti guutoonis mootummaadha. Sheekhaa Roobeetis mootummaadha. Muudii nu qabachuu dhiisaa isinitti faraqa waliin jira wallahi dhugaa rabbiti. Wallahi dhugaa rabbiti. Amma dalagaan teenya sii booda murtii Itoophiyaa keessatti aangoo maalii qabaa? Dhagaye. Diree dhawaa yookaan cirootti inni dhabne murtii guutoon baalee roobeetti hidhame. Isa garuu gandeetti dhalateetti hidhame inni. Isa kana eenyu hidheedha baramma? dalaguma isa hidhee haa nageetti. Okay, dubbii tana ganaa ganda goone sirriitti raasofna murtii guutoo fi Sheekhaa Roobee mootummaa Itoophiyaa keessatti waan isaan qaban hin beeknu. Isintu wal daffaraa jira wallahi dhugaa rabbiiti. Murtii maaliif geeman taphanneeti? Eenyu wajjin? Amaaraa wajjin. Amaara saniin dhabee bar. Angeema sii qabu? Akka ajaa'ibatti. Wallahi taphatta. Geema gurguddaa taphata beekadha. Ana mallee yooniin murtiidha geema na dhagaa asirratti wanta karsanitti hima. Giftaree hedduun asirratti sana murtiidha. Yooniin murtiidha geema qabe feemasoota warra Amaaraa gurguddaa wajjin geema qaba baay'ee wayi. Wallahi laati. Wallahi nama gurguddaa wajjin geema qaba. Ijoollee xixiqqoon fiduudhaan. Inumaanii turee bar murtii guutoon siin jiru jira. Kawai inda wayi. Hundi barreessaaf. Nama tokko kan dabalaa. Hundi keessa. Amma Sheekhaa Roobee siira murti. Sheekhaa Roobee waajjira poolisii magaalaa Roobee. Dhahaa. Kunoo dawlatti jira laal geema qabuudha wala. Wallahi geema. Yes. Madina Habibi dama Habibi dama Allah sun da kuma sai kana fakara. Welcome. Wow. Abo media keras untuk kodam ne gergeri umne ummata ma makkab bone. Jara kay ne warlu tar tan sama di fum nugura ga fata zanan ne suguru jirra nunka fa sai beta plus mete sitarage sun jirra. Wallahi. Thank you. Mahir. Mesti thank you. Ya bareedu tiyatani lakal buti alandu na. Okay, murtiin geema tapatu gettani nama dibba jaha jira. Ana birallee dibba Wallahi, shanii torbaatamii jira. Okay, mee takka barreessaa jiin warri tapatu gettan. Yaa. Takka barreessaa jiin. Barreessu jira. Isaalleen isa lalqeerroon isa kumaatama gubbaa adawii qabee mataa irraa jira. Aku jaanii hundinuu. Somaalee barbaadii siin jaan. Somaalee wajjin taphachuu beekamu Amaaraa gidduu beekamu. Asiin komentii sii dubbisee bar. No, ati fedhiin kee maal? Amaaraa moo Somaalee? Ani Somaalee hojii osoo ta'e dasna jaa. Wallaahi. Wallaahi billaahi. Somaalee jechuun jiran komentii barreessaaf achiifillee. Eenyu Khalifa Asrar awoo gintara jabaataa ta'e Habibi wallah thank you waan itti irra goote sargeen jira. Oda robaati. Mee oda robaan foloo deebisu. Dhaabbannee ilaalee. Foloo si deebisee beeknu atiin kun. Halo. Dambalati sulfaadhu murtii guutuu bagoo lagarree. Bagoo lagarree oda robaa foloo si godhe kun Usmaan Habibi. Waan takka qofaan sitti himuu fedha. Murtii guutuu duubaan namni meeqa akka jiru ni beeytaami. Nin beeka wallaahi namni jajjabaan meeqa Habibi. Garuu namni waan qabu ofirratti hin beeyne wallaalaa waan qabutti illee hin fayyadamu. Ati kuni ati qaalii beeki nama keetiif qaalii ta'uu keef beeki. Aynaa wallaahi. Ante Khajiro warni ngilu kanneen kita kan Qaanetti amma habbaa takka waa'ee baalee roobee rabbi haa baasu ji'us. Hayyee. Safadhu.
Tole. Akkana wanni yaan akkana wanni sirraa tolu. Wanni Yeroo inni waan nama meeqaatu sababa kee nama meeqaan walitti oriye nama meeqaatu sababa kee waa ta'e ati quban qabsu waan nama jira obboleesso. ani gaafa san kun faadaan ture Kanaaf bahuu keetiin ni gammanna ati waan hunda sirraa waan namni waan hundi irraa bareedu dubbatu dubbanni irraa bareedu deemullee deemis irraa bareedu jaalal dubbatu jaalalti irraa bareedu namni akkana hin babbalaqu. hayyee marhaba. Hiriyad hin babbalaqu. Baali roobe is not your level my friend. Level keetii miti. Amma rabbi isa hidhe sii miti. Ganaallee hidhamuuf ta'a waan inni sirra Rabbi dalage. hidhe wooma inni godheeti hidhe dhugaadha. Rabbi sirra hidhe. Ati hoo maal yaaddaaf? Yoo akka namatti ani akka isaamtu yaadu bahuu yaadaafi jedhe. hayyee marhaba. Hujiin isaa habaaftu habbaa Okay, takka so negatiivan okay. dubbatiin har'a. Guyyaan ati Marhaba. mo'atu. Kana booda arratti hin fitadhee hin jee bakka waa kana booda haamtu Akkas tanumaan siidhama obboleessa kiyya. Oh, abarashida Jabaatu. thank you waliin baasa. Jabaadhu laayina kee qabadhu ati usiitii ati arbii deemu qabara waan hin taane gamaa hayyee marhaba obboleessa. Tole. galatoomi dambalatillee ulfaadhu galatoomi. Ulfaadhu thank you. السلام عليكم. Waalaikum salam abarashida kan. Isiniin wanni jee kanaan galatoonfachuuf ol seene dhugaadha. Abo ani nin beekamire. Alakin namu sabrii laabonni rabbi dhiisan tabaan taatu. Rabbi gadhiisee Ibsallee rabbiin haa baasu. Amiin amiin rabbi haa hayni isaa baasu. Rabbi haa Awal baasu. Sheikh Arab fedhu ata berkongo salam tu mandar. Abarashida. Barnamtu akkuma kadhatti haa jiraatu turan jee bar. Wan godi nyaata ran. Haa jiraatu namuu wallahi. Ka jiraatettu. Dabbaala akkami gaadachi sossoosu jirtaati. Ati isin ciniinin kanniisni. Ilkeessitti dhaabbifatee yoo isin. Uma nan gode Abo. yani egechatin sirba. Malon tu ko. Dabbal. Oh. Abu Rashidaani beekamire. Ani bakka isin jirtutti haasoo wanni haasoo illee narkaa batanii beekamire. Amma gadiin bu'aa nagayetti. Wanni ni jechuu deemu. Waan inni isin hin mariisin dubbadhu waan inni isin. Waan takka godhadha. Okay. Dhageessa. Mee isin cufaatu rabbiin bakka gaariitti nu agarsiisu. Dabbaal kana garuu geemanii taphachiisneettanii ilka ergattanii akka hin dhiifne qofa. Maaliif waa hedduu bal'amni seenee fi waan bakka takka illee hin ga'iniif jecha. Murtii Wanni dhugaa yoo taate maqaa isaati irratti dhufuuti murtii guutuu kana dabbaalillee naa taphatu. Maaliif gaa geemni kun geemu hin Anu nu nak game kita betul juga game terlalu mantap alhamdulillah itu tabadde. Naga oka. Amma murti itu apa nu anak itu. Uftee boo? Uftee geema? Aku wallahi alhamdulillah. Wah ternyata kan namanya ngata ni, namanya ngata ni jauh. Agak tu mana. Maashaallah maashaallah. Ayyeega amma akka isin jettan kana godhaadha. Karaa biraatiinis warri ballama hedduu seentan ni jirtanii dhaggeeffataa yoo hin jiraannellee sagaleen tun isin bira ni dhayite waan ballama seentaniif godhaaf. Yoo tana tu kan kabdu suduba bakka takka dhageetin. Yoo tana waa wayita kono gone es boda sutti mara kon kabu akkasi kana dekkaane umara kon kabu kuma kamna sanis bareeduudha. Fammasuun karaa lamatti. Fammasne jettanii gartee warri hojii adda addaa baafattan itti jabaadhaadha. Garuu warra fammase miila gad harkisuudhaaf hin tattaafatinaan isiniin jaa. Haa ganuma galatooma. Waan kana baay'ata. Jabaadhu ati. Jabaadhaa lakkee. Mul'atanii rabbiin amallee sanii olitti isinaa mul'isu. Allahu amiin Allah. Bakka gaarii rabbii isiniif haa godhu. Garuu warri murtii guutuuf ballama seentan xiqqaas ta'e guddaa obboleettiis obboleessaas hundi keessanuu ballama keessan guutaa waan biraatii miti nagaa gaafadhaanii wanni isa barbaachisu maalii ni beektanii guutaadhaaf inni isiniin ja'a. Kuni kabajaadhaan gaafii ballama isin seentanuma irratti irra ga'eeti. Jiraadha.
Aba Rashida duratti. Amma Somaaliyaa hojii taphatte. Amma Somaaliyaa moo Amaaraa turre hojii amma Somaaliyaa yoo moote hasaaraadha. Kanuma argamu numa dhabnee war. Wallahi. Abo dubbiin geemaa green feetu dubbiin geemaa green feetu adeelam geemaa ana qaba anatu barcha warra geemaa ana qabala. Sigale. Murtii mucaan ni beektaa meeqa yaa wanta kan sigarsiisa. Meeqa. Mee ol bee jero sirgeetti jira ol bee. Mucaa kana ni beektaa murtii. Eenyuuni? Koo singa sakkanumatti hime. Mucaa kana ni beektaa ni. Mucaa lataa kana afaan ammaan dura waa'ee mana isaa finfinnee barreessaa turan koobsa abdii isaa afaan jaartii na jaalu afaan bira dhaqanii. Niin beeka wallahi niin beeka. Mucaa miila wanti jeesanii mi? Meeqa yaa Oromoo ta'an ni garsiisaa gaheessa. Ni garsiisaa guutakka. Niin beeka already ani niin beeka. Yaa namni beekee jirtu fakkaatan. Yaa. Mucaa kun kana. Qoyaa guutakka. Yoo migeemni isaa. Tani mi? Akka ajaa'ibatiin jira. Mucaan kun nama miila isaa tokko hin qabne gaafa wayyaaneedha jechuudha. Ijoolleen hedduun ni beekan baasee wayii feemisoonni biyya keessaa namni beekni jirti fakkaatu. Kanaaf oola godhan illee. Mucaan kunis gargaarsa barbaada. Kun piroofaayilii inni qabu kun ammoo piroofaayila geemaati. Geemaan qabadhee na bira dhaabbataa gargaarsa islaanaa gootan. Geema qofaatti hin dhiisina nama kana. Nama kana gargaarsisne. Fiidiyoon isaallee garee hedduun dalagamu jira. Anillee takka dalageen kuma dhibbaa fi qabdii fi mucaa kanas sagalee faane. Takkaa geema viidiyoo nama dalageen beeku ta'e isaa garuu ni dalagaaf. Wallahi dalagee fi yaa miskiina bira tokko qabu finna kasiira jaartii isaa walii qaqqaba. Baay'ee asumaanuu namoonni hedduun fiidiyoo nama taasisan jalatti nagaafachaa turtan akkaawuntii isaa nagaafachaa turtanii tiktaaka maqaa isaa nagaafachaa turtanii isa quunnamuudhaaf nama hedduutu wannoo godhaa ture. Yoo rabbi jee sagantaatti isinii qabeen bakka inni jirutti viidiyoo banatee waan inni keessa jiru bakka inni ibsuu danda'utti agandaa guddaa uumnee isaa wajjin walitti isin barsiisa. Edda nama dhibba meeqa irratti gaafachaa bulleeni edda namni wal nu barsiise. Fedhiin kiyya guddaan akka karaa akkaawuntiitiin gargaarsa uummanni naa godhu caala karaa geemaa kanaa namni kana bira dhaabbatuun barbaada fedhii isaallee himatee. Amma warri akkaawuntii isaa barbaadanii fi warri bilbila isaa barbaadan hundi wanni godhuu dandeessan karuma geemaa kanaa waan gooneef gooneetii fi gargaarsa bal'aallee yoo ta'e karaa akkaawuntiitiin booda irratti deebina. Mucaan nama jabaadha nama beekamaadha aktiivistoonni Oromoo namni gurguddaan Oromoo qabdu biyya keessaa kan beekne hin jiru baay'ee nama hedduu beekani. Rakkoon isaa gabaabaa furamuu danda'a. Warra biyya walumaan itti aanneef warra dandeessan piroofaayila dalagaa qaqqabaa fooloo godha jala deemaa viidiyoo isaa mi'oo hordofaa laala. Waa'ee isaa isiniif bileessaa. Alaikum salaam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Eenyu dabbal kiyya naa galatoome iddoo tokko ulfaadhu. Awwaamsaa kana wallahi mucaa kana hojjechuu fi qabna hundi keenya nu hojjennaa inshallah. Nagaa keessa inni akka biraa barbaadee keenya hojjennaa godhee murtii godhee jirtanis. Mee dubbadoo saamee kaa dubbatu mee dubbadoo. Ani ilaali akkuma deengaddaa jee miidiyaa kanarratti silaa akka miidhama kiyyaatiin miidiyaa kanarraa namni hedduu gargaaramaa na ture maaliif wanta fakkeessaan keessa jira miidhama gaafa siin jaanii wiicharirra taa'u jechuun ol kaatee wiicharirraa deemtee nama gaafaan akkanumatti haasoo kan amma fayyaa namaa ta'u isinitti fakkaachuu danda'a sigalee ani nama baay'ee wanta ati rasaasni illee ilaa amma na keessa jira sigalee ammoo ta'ee ani lataan kana dura mubeedhaaf dawwalee ture. Kana dura lataan mubeedhaa dawwalee akkasii mucaan kun fayyaan qabu walakkaa miillaatu jira mubaara musammaa mucaa kana walakkaa qaamaatu jira mucaa kana gargaarii maal jennaan ookee hayyeeyye mana isaa dhaqeen ture ani mana mubee jechuudha. Dhainaanii gaafaaniif nan dhaqu nama hedduutu cheela ture guyyaa nan dhaqu sanii ani qullaa kiyya suuraa kiyya qullaa erganiif turan qullaa osoo paantii firraa hin qabne. Sigalee suuraa kiyya gaafa san erganii fi lataan imimmaan buusee bu'aa ture dur biyya kana keessatti namoonni hedduun akka inni wajjin dhamaa ture namoonni hedduun ni beekan karaa miidiyaa kanatti illee isan na fidee karaa mootummaa illee wanta takka akka waa hedduun naasirreetu nama naa godhe keessaa lataan jennaan hoggaa sanuu maaliin jeen beektaa osoo nani wanta bananne beekan maali viidiyoon bananne lataan imimmaan buusee bu'aa ture gaafa silaan obbolee